بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد نبي الله صادق الأمين صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان والإسلام، akkuma beekamu sagantaan teenya har'aadha kitaabu tawhiid baaba awwalarraa ka walii dabarsinu taha. Insha Allah warra irraa fayyadamu rabbiin nu illee isinillee akka haa taasisu. Ikhwaani fillah, obboleewwan keenya, akkuma beekamu kitaabu tawhiid akkuma sheekha keenya Muhammad bin Abdul Wahab, sheekh Islaam Muhammad bin Abdul Wahab, mu'allifeen keenya jechuudha, nu allafetti kitaaba tawhiidaa jechuun, tawhiida jechuun namni tawhiida hin qabne islaama ofiin jechuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf namni tokko tawhiida qabaatuu qaba. Tawhiida jechuun awwalumaan laa ilaaha illallah, haqan gabbaramaan hin jiru yaani jechuudha. Waan rabbi gadi gabbaramu hunda balleessite waan rabbii qofa abbaduu jechuudha. Tawhiida jechuun ibaadaa rabbii tawhiidaan qulqulleessuu jechuudha. Tawhiida jechuun akka qulqulleessituu diinii kan keetiiti jechuudha. Kanaaf obboleewwan keenya, har'aa baaba awwalarraa walii jammarraa. Akkuma beekamu rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? وقول الله تعالى, jecha rabbi olaanati, وما خلقت الجن, ani waan biraatiin kalqinee jaa bar jinni. Jinni jechuun ummata jara dhokate tokko jira. Ani ummata jara dhokataa kana waan biraatiin kalqinee jaa. وما خلقت الجن والإنس, ilma namaatiif illee waan biraatiin kalqinee jaa. Maaliif inni qalqa rabbiin subhaanahu wa ta'ala azza wa jalla addunyaa kana gubbatti? إلا ليعبدون, akka ana qofa gabbaraniif qofa jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akka ana qofa gabbaraniif yookiin ibaadaa tiyya qofa oofaniif malee ani waan biraatti duniyaa gubbatti isaan hin kalaqnee jaa jechuudha rabbiin subhaanahu wa ta'ala azza wa jal, suuratu zaariyaa aayaa 56 keessatti jechuudha. وقوله, ammallee jechuma rabbiiti itti deebine, ولقد jaa rabbiin, dhugumatti بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ولقد, dhugumatti nuti erginee jirraa, رسولا, ergama nuti dhugumatti ergama erginee jirraa jaa. Maal godhuuf? في كل أمة, hunda ummata keessatti, رسولا, ergama erginee jirraa jaa. Maaliifin? أن اعبدوا الله, akkana gabbaraniifi jechuudha, akka rabbii isaanii gabbaraniif jechuudha. واجتنبوا الطاغوت, xaaguuta, sanama yaani masqala, waan gabbaramu hundarraa akka fagaatanii toohida qulqulleessanii ibaadaa kiyya qofa irratti jabaataniif isaan kalqee jechuu rabbiin subhaanahu wa ta'ala addunyaa tana gubbatti. Achu akkasuma ammallee kana jeen dhiibne rabbi subhaanahu wa ta'ala. وقوله, ammallee jechuma rabbiiti, وقضى, murteessinee jaa, ربك, وقضى ربك, rabbiin kan kee murteessee jira, ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ألا تعبدوا, وقضى, rabbiin dhugumatti murteessee jira, وقضى ربك, rabbiin murteessee jira, ألا تعبدوا إلا إياه, akka hin gabbarre isa malee. Eenyu? Rabbii samaawaati ardii taate malee, rabbii samii fi ardii tana uume isa yoo taate malee waan biraa akka hin gabbarree jaa jechuudha. وبالوالدين إحسانا, haadha fi abbaa keessanitti tola oolaa jaa. طيب، كيف نعبد الله؟ Akkamitti rabbii keenya gabbarame? عبادي, yaa gabrootan kiyya, rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabrootan keenya maal jedha? Yaa gabricha kiyya, yaa gabrittii tiyya jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala azza wa jal. Yaa عبادي jaa, maqaa wali qabataa, maqaa hunda isaanii wali qabatuun yaame. Maal jaa? Yaa عبادي, yaa gabrootan kiyya, na kadhadha waan barbaadanii jaa. Yaa عبادي, yaa gabrootan kiyya, yaani ibaada rabbii gonamti. Yaa عبادي jee maqaa kanaan nu yaame jechuudha rabbii subhaanahu wa ta'ala bakka hedduutti. يا أيها الذين آمنوا, yaa warra natti amantan jaa jechuudha, isaanan amantan jaa jechuudha. Rabbiin maqaa imaanatii fi maqaa tokkichummaa isaatiin, maqaa isaatiin nu yaamu jira jechuudha. Kanaaf obboleewwan keenya, rabbiin ala qofa gabbaraadha. Ana biratti wanta akka sharrikinaa jechuudha. Yaani tawhida jechuun shirkirraa kasii qulqulleessu, ibaadaa rabbii irratti مخلصا, ibaadaa qulqulluu kataate jechuudha, kasii hojjechiisu jechuudha. Kanaafuu وبالوالدين إحسانا, haadha fi abbaa keessanitti illee tola oolaa jechuudha. Osoo isaanuu kaafira tahanii haadha fi abbaa ofii tola oofuun, tola ooluun waan rabbii waajiba godhe jechuudha. Maaliifin? Hanga isaan waan kufiritti si ammaruurraa, si waan kufiritti si kufirii, karaa kufirii si yaaminiin wayin karaa jallinaa si yaaminiin isaan gargaaruun isa bira dhaabbatuudhaan ni dandeessaa jechuudha. Ammallee وقوله, jechuun rabbiiti, واعبدوا, gabbara, الله, rabbii tokkicha, ولا تشركوا به شيئا, waan takka isatti hin gabbar, isatti isa biratti hin dhiyeessinaa jechuudha. Rabbii keessan qofa gabbaraadha, isa biratti waan takka hin qindeessinaadha jechuudha. Suuratul Nisaa'i aayaa 36 akkas jedha. وقوله, ammallee jechuma rabbiiti, قل, ji'i yaa Muhammad, تعالوا, kottaa jiin, أتل ما حرم ربكم عليكم, isinittan odeessaa waan rabbiin keessan isin irratti haraama godhe, kottaa jiinii jeen jechuudha. Maali wani rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala azza wa jalla haraama godhe? ألا تشركوا به شيئا, wanta akka rabbii keessan biratti hin gabbarinaa jechuudha. Suuratul An'aam ayaa 151tti akkas jechuun Rabbiin hanga 153dha. Qaala Ibnu Mas'uudin, hadiisan ammoo ka dhufe Ilma Mas'uud irraa odeeffamne, Abdullah ibn Mas'uud jechuudha, radiyallahu anhu, Rabbiin isarraa haa jaalatu. Man araada an yanzura ilaa wasiyyati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhaa khaatamahu. Eenyuu jedhame isinirraa namni arguu barbaadu wasiyyaa yookiin dhaamsa ergaa yookiin gorsa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam ka gaafa inni du'uu jaa jechuudha. Ka gaafa du'u dhaammate eenyutuun dhagahuu arguu barbaada? Man araada, eenyu fedha, an yanzura, arguu, ilaa wasiyyati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arguu jechuun dhagahuudha jechuudha. Eenyu namni dhagahuu barbaadu jechuudha. Muhammadin ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallam wasiyyaan nu dhaame eenyu namni dhagahuu barbaadu? Falyaqra'a qawlahu ta'ala, namni arguu barbaade, namni dhagahuu barbaade, jecha Rabbiidha olaanaa kitaaba haa qara'uu jechuudha, Qur'aana. Qul, ni je'e duuba, ta'aaluu atluu maa harrama rabbukum, jechi Rabbii sun maali? Qul, yaa Muhammad ji'i, ta'aaluu kottaa, atluu maa harrama rabbukum alaykum, isinittan odeessaa waan Rabbiin keessan haraama isin irratti godhe jechuudha. Ilaa qawlihi ta'ala, hanga jecha Rabbii olaanaa jechuudha. Wa anna haazaa siraaxil mustaqiiman fattabi'uu, wa anna haazaa, karaan kuni, siraaxil mustaqiiman, karaa diriiradha, fattabi'uuh, karaa kana qabadhaa jechuudha. Karaa Rabbii, karaa tawhidaa kana jechuudha. Karaa warra Rabbii hin gabbaranirraa, karaa mushriktootarraa, karaa sanamarraa, akkasuma Sheekhana Husseen jedhama namni kun, karaa kan waa meeqa gabbara jechuudha. Kun qabrii gubbaa taa'eeti yaa qabrii tana haajaa qabriitti faa himata jechuudha nama du'ee dachii kee jirutti. Kun ammoo waan silaa Rabbiin itti irraa fagaadhaa je'etti itti dhihaate jechuudha. Laa, kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa tana gubbatti wanni si kalqeef akka ati isa qofa gabbartee ibaadaa Rabbii qofa ooftuuf malee akka waan biraa isa biratti gabbartuuf miti jechuudha. Habaabi fillah. Ammallee maal ja'a itti aansee? Waan Mu'aaz bin Jabal radiyallahu anhu, hadiisan akkuma dhufee Mu'aaz irraa odeeffame, qaala, ni jedhe duuba Mu'aaz, kuntu radifa nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii duuba nan turee ja'a. Guyyaa tokko ergamaa Rabbii waliin duuba nan turee ja'a. Alaa himaarin, harree osoo inni harree yaabbatee deemuu isaa duuba nan turee jechuudha. Faqaala lii, naan jeja ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, yaa Mu'aaz, atadrii maa haqqullaahi alal ibaadi? Ni beektaa si ati haqqa ibaada, haqqii gabro Rabbiin gabrootan irraa qabu ni beektaa jedhe yaa Mu'aaz hoggaa jedheni. Wamaa haqqul ibaadi alallaahi? Duba immoo haqqi gabrootan Rabbi irraa qabanoo ni beektaa maali jedheni gaafate jechuudha. Mu'aaz gaafate jechuudha ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Qultu, duba ni jedhe Mu'aaz, Allahu wa rasuluhu a'lam, Rabbii fi ergamaa kiyyatuun beekaa jedhan jechuudha. Rabbii fi ergamaa aalamatuun beekaa jedhan jechuudha. Qaala, ni jedhan duba ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, haqqullaahi alal ibaadi, haqqi gabrootan Rabbi irraa qaban jen, an ya'buduuhu, isa qofa gabbaruudha jedhan jechuudha. Ka wanta akka itti sharrakne, ka wanta akka biratti hin qindeessine, ka wanta akka biratti hin yaamne, ka sanama hin gabbarre, ka qabrii gubbaa hin dhaabbanne, ka akkasuma sanamaa fi kitaaboo garaagaraa bira hin dhaabbanne, ka wanta kan gabbarre, Rabbii qofa gabbaruudha jedhan jechuudha. Rabbii qofaa fi ma'abuudaa ta'uudha jedhan jechuudha. Rabbiitti osoo ka wanta hin qindeessine Rabbii isaa qofa gabbaruudha jedhan jechuudha. Gabrichi haqqi Rabbiin gabricharraa qabu akka Rabbitti wanta akka hin sharrakne jedhan jechuudha, subhaanahu wa ta'ala azza wa jal. Maal jedhan malee? Wahaqqul ibaadi alallaahi, haqqi immoo Rabbiin gabricharraa qabu, gabrichi Rabbirraa qabu jedhan jechuudha. Laa, haqi gabrichi Rabbirraa qabu jedhan yaanii jechuudha. Amma haqni Rabbii nurraa qabu ibaadaa Rabbii qofa oofne tawhida Rabbii qulqulleessuu jechuudha. Kanaaf obboleewwan keenya, haqi immoo Rabbiin gabrichi Rabbirraa qabu hoo? Allaa yu'adhiba man laa yushrikuu bihi shay'an. Wallaahi Rabbiin waa isaan hin azabuu jechuudha. Waan haqi gabrichi Rabbiirraa qabu, waan Rabbitti inni sharrakinin Rabbiin isa hin azabuu jechuudha, subhaanahu wa ta'ala azza wa jal. Waan ati Rabbii kan kee biratti hin qindeessin, waan ati Rabbii kan kee biratti hin yaammatinin, Rabbiin si hin azabu jechuudha. Azaaba isaatti si hin azabu jechuudha. Warra humul muflihuun, warra najaa bahe irraa taate jechuudhati. Kanaafuu yoo ibaadaa Rabbii oofte, yoo tawhiida qabatte, dhugumaan qalbiin tanteetitti yaqiinaan dhugoomsite, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa tokko najaa si baasuu mala. Kanaafuu ibaadaa Rabbii qulqulleessi. Diin Rabbii kana ol qabuudhaaf akka Rabbii jedhetti jabaadhu bakka jirtutti. Diin Rabbii gadi qotii jabeessi. Tawhiida kan kee jabeeffadhu. Zabana har'aa kana keessatti zabana tawhiida akkana qabatan jechuudha. Kanaafuu akkas jedhee ibseef jechuudha. Rabbiin isa hin azabuu jechuudha. Allaa yu'adhaba man laa yu'azzaba, allaa yu'adhaba man laa yushriku bihi shay'an jen, Rabbiin isaan azabuu waan inni Rabbitti hin qindeessinii jen jechuudha, haqqi gabrichi Rabbirraa qabu. Qultu, duba ni jee Mu'aaz. Yaa Rasuulallahi, yaa ergamaa Rabbii, yaa ergamaa rahmataa jedheen. Afalaa ubashiru nnaasa, si namatti himuu waan kana jedheen, namarratti odeessuu jennaan maal jedheen duuba ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Qaala laa tubashiruhum fayutakalluu, dhiisi jedheen jechuudha. Maaliif hin jennaan ga booda Rabbiin waan Rabbi sharakin itti dhiisi jedheen jechuudha yeroo saniif. Yeroo san ergamaan Rabbii itti dhiisi jedhanii inni hin odeessine itti dhiise, baada ergamaan Rabbii addunyaa irraa deemanii odeesse jechuudha Mu'aaz. Kanaaf obboleewwan keenya, toohida Rabbii qulqulleessuun, ibaadaa Rabbii irratti jabaatuun akkaan barbaachiftuudha jechuudha. Akhrajahu fi sahiihayni, Bukhaarii fi Muslim keessatti sahiiha tahee. Kanaaf obboleewwan keenya, ibaadaa Rabbii qulqulleessuun awwalan mal barannaa hadiisa kanarraa? Rabbiin tokkichoosuun edaa Rabbiin addunyaa tana gubbatti nyaannee dhunnee jiraannee rafuu qofaaf miti isaa. Ahaa, Rabbiin waan nu uumeef addunyaa tana gubbatti nu kalqee nu jiraachisee, akkasuma akka nuti kadhaa keessatti, kennaa keessatti, waan hunda keessatti akka Rabbii keenyaa qofaaf ibaadaa Rabbii goonuuf jechuudha. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa bakka hedduutti, yaa ibaadii, yaa gabrootan kiyya, oggaa na gargaarsifattu na gargaarsifadhu jedha jechuudha. Hogguu ammallee waan feete kadhattu na kadhattu na kadhadhu jedha jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf obboleewwan keenya, fakkeenyaaf amma mee yoo raa'ii re'eedha tokko ka re'ee wa tissu tokko jechuudha itti dhufte, raa'ii re'ee tissaa saniitti dhufteeti, mee hoolaa addunyaa tana ta amma inni tissu jiru tana naa kenni jettaan moo abbaa re'eedhaa san bira dhaqxeeti waan qabeenya kana kadhatta, abbaa kadhatta jechuudha. Xayyib, osoo abbaan jiru, osoo Rabbiin nu kalqe jiru, akkamitti ati qabrii nama du'e gabbarta? Akkamitti ati immoo Rabbiin biratti waan biraa sharrakta? Akkamitti ati kidaabboo rarraafatta? Akkamitti ati waan Rabbiin hin jaalanne hojjatta? Ibaadaa gabricha Rabbii taatee, kanaafuu gabricha Rabbii bakka jirtutti diin Islaamaa, diin kan kee adduu qabi, ciniinnadhuuti diin kan kee qabadhu, diin kan kee jabeessi, toohida kan kee qalbirratti hidhadhu. Namni inshaa Allah toohida qabu, wallaahi Rabbiin guyyaa tokko najaa isa ni baasa jechuudha. Kanaafuu toohidan kee gadi hin dhiisini. Inshaa Allah hadiisni keenya guyyaa har'aa asumarratti dhumata. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.